Deem, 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 deem. Shufi ummu meeshaan abbaa keetii irratti haa tuutu. Meeshaan abbaa keetii haa ligittu, ligida. Hai usme dirqiidha. Natti himame, nama jala deddeessanii tuma calli jettanii bachoo afaan kaattanii akka keessanii waan biraa dalagaa ijaan nu hidhanii miti. Maal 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 nu hidhan? Meeshaan keessan isin irratti haala gittu, dhiiraa dhalaa keessan uummata Turkii deemana jiran. Hallelujah. Wallahi. Meeshaan teessan isin irratti haala gittu. Meeshaan teessan isin irratti paastaa bishaan seenee haa taatu. Meeshaan teessan Turkii isin irratti haa taatu. Insha Allah. Namni tap tap godhu jala tattaa'ina. Jennee isin dadhabneemi. Ni tatteessanii tap tap isin gootanii miti nullaalina, nuti mirga biraan qabnu nullaalina. Bakka nulaaluu qofa hayyama isin hin kennine miti. Yoo kan nulaaltan taate diddanii tap tap godha. Tap tap hin gootanii nus ni laaltanii miti. Isinii taatee nulaaltanii mi. Sila isinii ta'uu waan nu lalteessanii. Yoo tap tap hin goone, yoo giiftii dhuunfanii nu jalan tattaa'ina, hadaraa seeraa, hadaraa heeraa. Yoo san diddan ammoo meeshaan teessan Turkii haa taatu, dhiiraa dhalaa. Walirratti isinitti haa qabbanuutu qabbanan. Ligida bara Turkii biyya alatti. Lukkuu hallawwa amin jira. Haleluuyaa. Amin jira. Amiin, eebbifami Hallelujah saree. Wallahi. Eebbifami. እግዚአብሔርን si haa eebbisu, intala Waaqayyo. Deema. Deema. Nadhoon garii sharmuunni dhilloon qahabaan binti suuqaan as jala teesseetiti. Binti suuqaa. Binti maalii jette? Deemiti. Binti suuqaa. Sufiyaan jetti ammoo profile dhalaadha. Sufiyaan dinca. Yoo dhalaa taates meeshaan teessa keessatti haa baddu ati. Amiin, amiin, amiin. Tanaaf tanaaf. Block iin godha. If jalaa block godhe, if jalaa block godhe hundi isaanii. Haadha faatee block godhe, comment battu hunda block godhe, anis block iin godhu jira. Akka ganaa ija tana nu agarre naa bati. Block godhe. Block godhe. Block hudduu isaanii haa bulooytu. Block godhe. Sharmuu sharaa beeraa ishkaraa hunda. Block. Block. Ishaadha. Wayi. Namni nagiyaa block godhee if jalaa block godhee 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 mumkin wallahi nama 10,000 fi wayi block godhee jira. Waan isaa torbeen booda TikTok irratti, Facebook irratti hin argitu. Aceeyyuu hin daganne kun. Si galee? Kijiba acees hin dagatee, uummanni dagatee jira. Gixxin godhee dagatee jira. Yaadataa iyyuu hin uummanni kanarraa kaasee. Akkuma kana torbeen booddee, guyyaa 7n booda suuraan hin jiru. Ammuma obbo kanarraa hadha galgalaa yoo rabbi jedhe mana kootti sa'aatii 3 irratti kottaatii birriidhuma tokko tokko qabnu walitti buufnee mana inni eegale sana xumurree fi akka rabbi si jiraachise akka jiraattu maal goona kaasinas namni sabaa hojjetu ilmoo isaa sa'aatii kana keessattuu sabaa hojjechuu jechuun ilmoo fi bakki itti facaasanii deemu ta'eera. Maal goona? Dhageessanii jirtan, warra jala jirtan hundi keessanuu yoo dandeessan dhaqaatoo viidiyoo bubeessan duet godhaa. Warri immoo akka keenya viidiyoo hojjechuu dandeessan viidiyoo hojjedhaa. Anis viidiyoo irra hojjedha, gahee mataa kiyyaa nan bahaa. Jaalbaateen kaa mana jammareet irraa du'ee, haati manaasaa ulfa ji'a 7 garaa qabdi, ijoollee afur qabaa. Kanaaf adaraa ijoollee isaa nutti kennee deema, dirqama bahuun keenya isiniin ja'a. Silaa Oromoon teenya adda bittinnoofteerti. Profile godhachuuf boo'u bichaa odoo hin ta'in, goonni tokko biyyaaf dhalataa, biyyaaf du'a. Inni hin beeka akka biyya kanaaf du'u bara. Akka du'us hin beeka. Haga gaafa du'u wallaalee malee akka du'u hin beeka. Otuma beekuu biyya kanaaf jedhee lubbuu isaa laate. Kanaaf hundi keessanuu gahee mataa keessanii bahaa, dhaqaa viidiyoo Mubaarak Warra duet viidiyoon godhaa. hojjenne, warra viidiyoon hojjenne duet godhaa, daqiiqaa tokkittiidha viidiyoochi. Duet godhaa, kun jala galaati. Duet godhaaf jalatti bakka sagalee waraabeen jedhaan suuraa isaatiin galgala namoonni 265 kun sa'aatii 3 jennee turre, viidiyoochi sa'aatii 3 jedha. Xaba beellamaa makaranyaa tokkotu immoo jira jedhani xaba beellamichaa irratti dubbadheetiin xaba beellamichaa dabarsinee kaanee 4:30tti goona inshaallah. 4:30tti dha jedhureen viidiyoo. Maal godhani, xaba beellamaa gatii jiru Mubaarak sa'aatii 3 jedhee hojjetee jira jedhin da'u 3 jedhee hojjetee jira, xaba beellamaatu immoo jira jedhanii intinaa jedhan waan ta'eef 4:30tti achi butameera, sa'aatii 4:30tti jedhi qabaanan godha. Hayyee, sa'aatii 3, 4:30tti. Haya. Sa'aatii 4 walakkaatti. Galaatoo viidiyoo san duet godha. Hundi keessanuu viidiyoo hojjedha. Mana Mubaarak gargaarsa abbaa obboleessa keenyaa Jaalbaatee Urgeessaa jira. Ijoollee isaa bira dhaabbachuu, haadha manaa isaa bira dhaabbachuu jedha. Viidiyoo hojjedha. Anis viidiyoo nan hojjedha hayyee. Taphaarra eenyu qaba? Qeerroo qaba natti fakkaata taphaarra. Qeerroo boo. Akkasimi? Lamman jala. Akkam goona ree? Lachuu guyyaa tokko taphatanii? Sa'aatii 4 lamman. Tapha kaayyootti tapha taa'u lamman jala. Tapha xiiqii, tapha kaayyoo. Oromoo Rabbii kadhaatti geddachaa ishee maal godha yaa Rabbi. Bakka meeqa dhaqnaa? Bilbila ilaachi bilbila ofii keetiin kan malee bilbila lama qaba, akkaawuntii lama qaba. Tokko samiideedhaa bakka tokko qaba, 400,000 bakka tokko qaba. Wanta abaaboo kennu hin jiru, dhiisee ofii moosa taa'ee daaraa dibadhee abaaboo kennu qaataan dhiisee fudhachuu malee, fudhataa malee kennaa miti kana booddee. Nutoo marrakkanne ree, nutoo jara lachuu biraa on deemnu isinii rafna nuti hirriba keenya marrakkanne. Akkaawuntii koo lama tokko tokko kennee silaa biran ta'a. Asiis jabaadhaa ijoollee tap tap godhaa fi jedhaa qeerroo bira, achiis immoo wantu bira jabaadhaa tap tap godhaa fi jedhaan lamman isaa keessa taa'an maaltu eebe, tokko mute godhee tokko naasaa, tokko mute godhee tokko naasaa. Yaa Rabbii kiyya. Ay, babeeko. Daddaa gara Rabbi si dandeechisu maal goona ree, borus taphni jira bar. Wayi nama 340 keessaa faannoon nama 200, 140 Oromoodha. Please Oromoo koo, namni shashe yoo sin jalaa dhagee like godheen beekamu tokkoffaa dhaqaa viidiyoo an jalqaba irratti hidhee jiru kan jaala keenya nu jalaa wareegame Baatee Urgeessaa dhaqaa like godhaa, sana booda duet of jalatti godhaa. Ishee amaanaa Rabbiiti viidiyoo tokkoffaa irra jiru. Ishee Oromoo koo dhaqa gosh. Oromoo koo dhaqaa boo'uu qofa bicha odoo hin ta'in dirqama keenyaa baanu. Hundi keessanuu deematii viidiyoo Mubaarak hojjete san copy link godhaa, share godhaa, duet godhaa, namoota baay'ee bira akka gahu taasisa. Oromoon cufti hunduu akka irratti argamu har'a galgala sa'aatii 4:30tti jedhameera. Nu anillee viidiyoo hin hojjedha. Oromoo kiyya, haadha manaa Jaalbaatee haa gargaarru, ijoollee isaa haa gargaarru. Dirqama keenya haa baanu uummata Oromoo. Mubee koo, ganni naa dubbadhu. Subhaanallah. Jaarsa argachuudhaan maga ganni. Ani jaarsa hiyyeessan fedhu, Bubee. Baga milkoofte. Anoo hin fedhu jaarsa mana hin qabne. Mana qabu malee. Itti naa himi kaa, Mubee koo. Kunoo baa hin deebisamaa, gurra qaba, harka qaba, barreessaa jira. Mee murree taasii gara lakkoofsa tokko tuqi. Booda malee mana kana jira naan immoo hin taa'u, nan deema.